Nu agarsiisu, karaa saabotaa irra nu abuusu. Dhumarratti wamtan isin yaadachiisu, kitaaba baay'ee jira kan seenaa balleessu, kan sochii sahaabaa waan hamtuu fakkeessu, aduwwii maqaa islaamaatiin waa barreessu, Khaalid irratti waan hin taane odeessu, seenaa xureessanii holola odeessu. Duula karaa hundaa jarri nuuf hin teessu, dhaloota boodaatiif kitaabaan qopheessu. Garuu Rabbiin jazaa mu'minaan balleessu. Duris jiru munaafiqni waa odeessu, yeroo Khaalid waraana sana hunda gaggeessu. Gaaf tokko Abaa Bakritti dubbii fafakkeessu. Jedhan Khaalid baay'ate wanti inni balleessu, maaliif lolchiisuurraa waamtee gandan keessu? Jedhan Abaa Bakriin wamte Khaalid balleessu, haqiiqaa isaa yoo laalle dubbatamuun geessu. Seeyfii Rabbii luqqa'e an ol hin deebisu, ammas jecha Abaa Bakrii si odeessu. Wayta Khaalid murtaddee biyyaa.